finna aadaa gabrini warredduu walta qabdi. Angaftitti booranaa walta qabdi. Finna jira aadaa jira. Finni marra bisaanii waliin qabdi. Finna raayelaa waliin qabdi. Ammoo aadaa wanni finni suni irri jajjabduu aadaa jira. Aadaan tun gar warraallee hin jirti gar keennallee hin jirti. Guyyaan nu aadaa walirra qabnu guyyaa jila kanuu jiledhanii akka guyyaa gooroo galanii. Warrilleen akkasum nurra qaba. Nu guyyaa jila sun irra qabna warrum jila gal sunitti irra qaba. Warri ammoo akka hedduun nurra qaba. Aadaa guyyaa raaboomallee nurra qaba. Aadaa guyyaa buufattoollee nurra qaba. Ta guyyaa gadaamojjummaa jila galuullee nurra qaba. Nu ammoo ta hojjaa jila gallee callaa irra qabna. Gabri qar gadoomte guyyaa gadoomte kan wor tokkotti iituu hidhata. Warri iituu hidhatu kun iituu tana nami bituu warra. Wanni kun buuraan jedhani. Afaan keenyaan buuraan. Buuraan kan nami bitullee warra. Gabra warri nurra qabnu hojja booranii isiillee yooyyuu jiltolfattu yaate qumbii booran irra fudhatu. Waan isiin dhuftuun jira. Isiillee irra fudhatan. Gurboo gaala fageessiti. Horii isiin geessitu jira. Horii kan irra fudhatan. Laasima horiin sun jira. Horii sunillee yoo dhufullee warra nama cufaan dhufu warra dhufu qaba. Warra qaalluullee callaan dhufu. Warri dhufu qaba. Warra namirra fudhatu jira. Nama horii warra sun moona isa seenuu malee jira. Ka horii warra sun yoo moona sun seeninu abbaa inni ittiin dhufinillee qasa dhiphuun itti dhuftu moonan sunuun dhiphatti. Anuun beeka. Ta akkasii jira. Warrillee waan nurra fudhatu qaba nullee waan irra fudhannu qabna aadaa walumaan qabna. Alkumallee walirraa qabna duri yoo ammeenni hin jirre. Aniyyuu haati dhiirsi kiyya jaarsa na fuudhu kan inni booran guutuuti. Dubri gabraa dubri galboo caaqooti haati dhiirsi kiyya. Gosti waayyuu jedhamtuun inni gos akka qaalluuti. Booranilleen hangafi kennin waayyuudha. Maan jennaan durii uumam lafaatu waayyuutti lafirratti uumame booranii kun dhufe. Aadaan booranaalleen taa waayyuu malee hin taane waan guuti. Booranii waan aadaa qumbiyyuu namni irra fudhatu waayyuu waan aadaa hin tolfatu. Yoo gubbis qabaatee ijoollee maqaa baafatu namni horii sun qaluu fi waayyuu. Qoriillee namni bocu waayyuu. Nama qorii bocu kan halkan boru jilata gubbisa ciicoo kennaniifi aananii waliin kennaniifi yoo horii sun qalanii irra ba'anillee baada uus laalanii irra ba'anii fula saafayetti luku gar mirgaa gam mirgicha harka mirgicha ka duraa waayyuu tanaa kennan. Akkas aadaa walirra qaba ta booranaa. Gabraallee aadaa akkana walumaan qaba. Gabartii galboonuu waayyuu. Waan hangafii gabraalleen galboon tuni waan aadaa isii tocha. Kasiin tochitu akkuma boorana kana jifuullee keessa qabdi, ishimaallee keessa qabdi, jalalallee gosirraa qabdi. Taan dhibiini waan akka ciisa fayyonni laf jiraati. Namni horii qalee, korbeessi qalee waa kadhatu namwaayyuu kana. Akka gar gabraalletti, gar booranaalletti korbeessi waayyuu nuu qala jedhan. Akka korbeessuun qalanii yoo ciisii jira ciisii sun badee yoo olkiin jiraatu olkiin sun obbaatu namni warraa qalu waayyuu gamlachuutu. Boorannini hojja dubru fuudhanii waat laasimami sun keessa qaban uchuma mataa nama qabdi. Yoo ijoollee gubbisanii waat laasimami sun keessa fidan uchum mataa nama qabdi. Isiillee waan fudhatti qabdi. Ciicoo nurra qabdi. Foollee hin qabdi. Ammoo waatti yaa'i booranaatu waat malee iyyuu hin qubatu. Ka waatti tokko keessa hin jirre yaa'i booranaan qubatu. Laasima isii yaa sun kee jirti. Waatti laasima yaa booranaa kee jirti. Maaf isiittuu jil waliin qaban jil waliin tochani. Waati finni aadaa guyyaa jila galan. Yoo jila galan nam tokko yoo taate jilaa isa malee hin galan. Nami sun ammoo isirraa womaaf hin tolfatani. Inni immoo wanni inni tolchu horii aadaan qaltisullee cufisaa qaba. Naa boolla isaa qoraan itti cabsa.
tokko hin dhabani kar tokko hin dhaban isa maleeyyuu jilaan galan kaayoo herregatan takka sun kaayoo waati kaayoo qabdi hojja ijoolleen dhalattu afaan yamarra keeyyanne yaqumbii keeyyanne nami beetaa ijoollee fiti qofa oorattu ta'ee ga'antu warra gurura in ceeffeeffatedhan hala ogoreen guddifne ogoreen lama sadii jala dootu warri itti yaamani warri gurru nuura hojja roochoon ati fa'attu man keessa siin bulle si dhidhibu warra gurba boqqo sii kaay jiljileedhaan tawaatti keessa hin jirteef feenu kaayoo walirraa qabna kaayoo walta qabna. Onsooni goskubatti finnu waliin qabdi ammoo gochii qaraata isiin finnu waliin qabani gos gabraa boorana yoo alkumaa gar gabraa yoo aan aadaa gar gabraa kaakkiituu kaakki mirgittii guyyaa fuudhaa kaakki malamala guyyaa jila qaabadda kaakka googgoo guyyaa fuudhaa aadaa sun gabrii durii konsoo malee hin tolfattu bunatan boollee konsoo sun irraa argatti guyyaa hiituu baddoo konsichi obboleessa dheekaanii hiituu jedhama guyyaa alkumaa mirgittii inni tun intala kakkaayan hagooggoo baddoo sun itti hidhani malmal sun gubbaa mataa gubbaa kaayan bunatan boon dhufan walta eebbisa misingaa ta'etti gabrii guyyaa kan dhagaa artumaa warri kun sensumallee walleeta akkuma ammoo doolaa gaara kan walleeta warri intalti konsoo sun seentoo durii dhiphuu qabaateen tarsa. Kosoof gabrii ilwaliitu keessa hin millattu waan duri ilwalii keessa hin millattu hin feetu waltillee dallanuu feetu ammoo dhagaratumti billatumti qottokkokkeen bocatantumti waraanutumti dhagaraan kullee waan aadaa tokko horiin jaaranii waan hedduun midhaasanii liqimsa tokko waraanillee yoo ati harka qabdu qawweteenna kulleen waa faayidaa tokko qottolle hokkee sorooraan bocatanii hokkee gaalatti hidhanii soroor bobaa fannifatanii kullee waa faayidaa tokko waan kan isiit tochi yoo waan kan tochite kan immoo aadaa qabdi hojja qaladhullee jifuu qabdi yoo waan kan naatumtullee aadaa qabdi. Yoo dubri fuudhan yoo ijoolleen dhalattee ijoollee maqa baafatanii tumtuuni watumti yaayinu tumtu malee iyyuu hin qubatu waan isin yaatumtu jira irroo tumtuutum qadhabee tokko tayaa mormatti gadaamojjiin naqattu tumtuutum ayyee waan jila kanallee buuranillee kosorraa argata ijinadheen ijoollee gubbifattu gurroo jedhanii waan nu naqannu jira laasima kosoon tumti mirgitti harkatan laasima kosoon tumti ayyee waan dhabeelaa ka irroo harkan naqatan ka waan suni cuf laasima kosoon tumti isiilleen duuba waan qabdu waan aadaa kennaniif jira ka kosoon argattu. Booranii yoo jilaa galu konsoo malee tolfachuu hin danda'u. Raaba gada hojja siin jedhu laduu konsoo irraa dhufti laduun ni hidhatu qaalluu warra kallachi hormeedha kallachi kamsan gartan kan waan akka islaam gadaan hojjeedhan qaba konsoo midhaasa qumbii konsoo irraa fudhata baddoo saddeetedha warri konsoo irraa fudhata. Nimeona kuna intermarriages mingi sana baina ya Warendile na kabila karibu zote tu zenye tunaishi nao, kwa sababu nimeona kuna intermarriage kati ya Borana, Gabra, nimeona ya Burji, nimeona ya Zaluo, nimeona ya Kikuyu, nimeona hata ya Wazungu. So naona kama intermarriage imekuwa ni jambo moja ambayo imetuleta pamoja na makabila mingi. Siyaasaan dhufnaani Booraninulleen Boorane, Gabrinulleen Gabre. Arkuansa siyaasa irratti Gabrilleen nu Gabredhe, Booranilleen nu Boorane. Lafee dhukkubdi. Lafeen cabsan faayidaa hin qabdu, lafeen ammoo yoo cabsanillee dhukkubuu maltee Booranilleen jedhe. Gabrilleen akkas jedhe. Yoo Gabrilleen nu Gabredhe, Booranilleen nu Booranedhe. Aadaanu qandhasa deemtam. Aadaanu
qandhasa deemte. Boorani booran ta'e gabri gabri taate. Ammoonni kan gabri tochee booran tochi siyaasa. In badde duuba maadaanuu. In jirtu hin badde. Kosoollee nu koso'ete. Waatillee nu waatete. Waatti durii ta nam cufaati akka gabraa tam nam cufa. Gosa nam cufaallee tam nam cufaallee. Nami sun galboollee hin qabdu galboo keessallee miiloo hin qabdi. Nami sun gaara hin qabdu gaara keessallee warra algaannallee keessa warruma. Akkanumteete waatilleen nu waatette isiilleen qofa baate. Yoo qofa baate kaan amma gar tokko deebiiti isiilleen nu waatette gar tokko deebi. Kagar kiyyi gabbaa'eef kagar kan kebaayillee waliin dhaga'u. Tokko galbo gulbaati tokko gaar gulbaati jedhin waliin dhaga'ure. Kalee warrum tokko warri isaaniillee namum cufa. Kaal galbo gulba kagaar gulban dhaga'u kagaar gulba kagalbo gulban dhaga'u kaal gaanna gulba illeen bijitaan hin dhaga'u. Isiinu harka waliin qabdu. Akkana badde duub siyaasaan qara kan balleesse. Kosoon isiinu hangar isiin jirti hin beeku amma gudduma hangarre. Takaatta akka hin jirtu. Waan akka tokko lama malee tuyya booran gulbadde. Hagu fi hiriyaani itti argee beekuutti. Tanis hojjana min arginiiti iyyuu. Gar isiin jirtu lama laanan beekesittiin waan irra keessa iyyu. Nam durii wal fedhee nuuyyuu amma akkoon teenna gabrisiin jedhe nam durii haati dhiirskiyyaa akkoon ijoollee xiyya gabre. Nam durii akkas wal fuudhee tafootii walirra hin qabnetti wal marfata. Miidhaa jira gabrillee yoo booranii dubrisa fuutiin taldooteet. Booranillee hojjaa gabri dubrisa fuutu yaa nyaapha galte waan dhibiyyuu hin jedhu. Akkana gudda wayaa akkiti kuraan gudda wayaa akka takkin argi wayaa akkonni finni kuraa sirkaala mandeelee ammoo nu nam raayyaa ka horiin fidamu miishoo marra bisaanillee nurra yakke. Amma tana gari amma tana warri siyaasaa kanam duri yaa foolisaa jiru. Gara aadaa hin jiru. Gara ammatti tana siyaasaa kana akkamiini nam gargar baafne akkamiin qeenca nama guddifanne akkamiin kuraa kan argannaa ejjiti. Akkanaafuu aadaan amma tana wanni laafisuu jira hamtuun irree qaba siyaasa. Siyaasaan tun yaa karaa dhibii nama lafa gasseenti. Nikijaribu kufikiria mwaka 13 iliyopita ndio naona mimi politics imeanza kubadilika sana. Imeanza kubadilika kiwango ya kwamba kabila yenyewe hata Warendile yenyewe wameanza kutengana. Uhusiano imepotea, ushirika imepotea, undugu imepotea, ikawa ni siasa, na hiyo ndio tulikuwa tunasema siasa ambayo haitujengi, ilileta uadui na chuki. Na hapo ndio tulikuja kugundua ama hapo ndio mambo ya Regabo ilitokea wakati pia wa kaunti. Na hata hiyo ya Regabo ilileta shida kwa sababu kulikuwa na ile mzozo. Wale makabila ambao walikuwa wanapigana kwa sababu ya malisho ama kwa sababu ya revenge na vitu kama hizo wamepata pia mwenya ya kupigana zaidi kwa sababu kabila moja imetengwa, kabila zingine wameshikana. Kabila yenye imetengwa unafanya uhalifu inasema ni hii ingine, kwa hivyo usalama ukasambaratika kabisa. Kwa sababu hii ndio niliona siasa ambayo vijana wanatumiwa vibaya, wamama wanatumiwa vibaya, wazee wanatumiwa vibaya, jamii kwa jumla wanatumika vibaya. Kwa sababu sio kimaendeleo, ni ubinafsi. Mwanasiasa anatafuta tu wacha nifanye hii ili mimi nifaidika kwa njia hii. Hata maendeleo yanapita ndani ya watu tunakosa msaada kwa sababu mwanasiasa anatumia hiyo maendeleo kwa njia yake. Finni siyaasaa kan keessa tan finni gad dhufe yuudii jira. Yuudiin cufummaan nama xiqqaati ta'uu wanta qaban. Nadheenti jira. Finni nadheellee finnu fi amma qofa keeyyatti. Yuudiillee finnu fi qofa keeyyatti. Akka durii namni wal kee jira kanamummaan guddaan xiqqaa ka xiqqummaan guddaa kaani akkas hin jiru. Namni nuyi fo'am gannaa fo'am. Namni xiqqaani yoo barannoota kan barannooti isaatti liqimsa baasaaf. Yoo barannooti hin qabne ka barannooti hin qabne deemee hirafaa fi borrafaa deemee hojjeta. Warri kaan beese sii kenne araqee sii bitanii farsoo sii bitanii dira kan kee deemtee dibbeedhaanti ishite akkanumaatti waan feetaa. Yaada masakee kaanatiin kiraan hin hojjetu nam kiraa ka humna dafaan bulaa kaane gara gabraa kan deemtee hojjechuu hin dandeessu. Warri siyaasaa kaanii gosoomutti lafee kaa'e. Atarumaan rakkate. Atiin akka ima dhiphate. Aadaan akkisiin duri jirtu
ilmi niitiin hariyyaan abbeetii sun fuute yoo siin intal ganna kudhanii taate siyaadha haa ta'u ittaani akka aadaa ta'e inta gabra booranaallee amma akkasiin jiru jaarsi aabba niitii dhufaniin illee haasa'anii nagun fedhan aadaan sun hin jirtu. Warri Marsabit kaawuntii kee qubatu warri Wajeer kaawuntii kee qubatu ka Turkaana kaawuntii kee qubatu gurbaa warri biiti gurbuum kan kee hasoom kaanti sunum namni dhibiin hin jiru sittiyyuu nyaapha ufte ta'e nyaapha gartee nyaaphi nusi kee jira nyaapha kana ammoo yoo durii sirkaali hin jirre nyaaphi kun hin jiru yaa barsiisa waan kan mucaa skuul geessiti waan ofii calla barata waan gosaan baratu namni waan gosa barata nama aadaa harka qabu masoomoon biyyi jaartii anu ijjeefte garta mucaa kenna soomeeniti mucaa soomsunumaan ibiddi kan kee ibiddi si gubu. Siyaasan tuffin wakkeena siyaasan dassaa siyaasa namtuulle siyaasa tana waliin sirbiyaana waliin waan cufiyaa ammoo irrumaaf irri siyaasan tu gos guddoo waltanatti gosti maqaa walta moggaasite namu moggoo walime arrabaa wal arrabsanii kadurii ilti wal dheetu akkana kulleeni yagar waan akkanaallee guddoo gar siyaasaa keessa kaname wal arrabsee kayo kana mak dio tanayo fedana seebolleen hin jirta fayyada dio tana waan akkanaallee dhaga'uu jir yo atini warra kundi warra nun jaarin kan warra waliin hin jirre waliin at fidamta at keennaniiti yette burjii si curditi curdaan tulleen deemuma jirti. Gadoomii sadii kawaltaanu flaf kalee aadaa tochitti galeen tochine warramma gadoo arma taa qab kan duratti algaannaan laf durii itti galtuun baatee aadaa sun tochite ammoo gadooma lama isiilleen hin tochine fulaatti hin qabdu suni gamsulleetti qaraa jidduu dadhabanii lakkasan amma lafti sun hin ta Itoophiyaa kee jirtu yaa aadaa walan qatti aadaa sun fagoo ta Itoophiyaa kee jirtu dhibiin jira laftiinum jirti laftaan ammoo dandeettatti ittiin baatu am siyaasaani deemum deemte siyaasaan kuraa takeenyaa lafaadaa takeenyaa kee jirtullee balleessitam. Karaa tokko jira karaa gooroo jedhan maqaan isaatu karaa gooroo fulaba qaba aadaa guldeemtu jira karaa kana kanami guldeemu yoo aadaa deemu karaan kun aadaa qaba laf karaa kanatti hagu gubbaa baddaa kana lafti mukee guutaa nama badde karaa gooroo kana bade gaddaan lammi deemum deeme gaddaan la balleessaa ka'e karaan gooroollee na guluufaatti ammin jiru mukee eeguullee namni muka xarte jaanja malee gami kaan mana gami kaan ishaan ba'a tolle fulaan ittiin ba'anii jiru. Ganna tokko keessatti amma tana waan dhiyeen hin jirre kan namni liqimsa jijjiiramee amaan laf jira kaayyuu namni aadaa marrum tokko hin gatu filattochituu hin qabdu. Gurbaani qaalloomaa guddisan amma tana masoomoo deemee gafanata guyyaa sun inni gafana danda'ee filattuun tuuyyuu hin deemu aadaa sun hin ta'u kaan dhibii kunni fila abbaa qabdu hojja fila sun dhagin du'edha hin deetan deemu. Gabratti har'a bitta jilqaba jedhanii booranii yoo yaayuu godaanee dhufu nam karaa keessa dura gorsanii karaa hanciranii karaa aadaa harma baay'anii beekanii warkan ka'umaan dhibni duub galee lafa aadaa taanii gala. Eegii amma laftii aadaa dhibiit midhaasanii sirkaal taate amma lafa aadaa taallee beekiin diqqaate warri yaayyuu gara nami cifti ammee gara aadaa sirkaala taan gulba'e beekii akkasiin wamkalee beetkaanii diqqeessuu haansan. Eegiyam sun diqqeessuu haansan kaanii amma namillee iyyaa waan siyaasaa waan kuraa kan barate wanni kuraa hun gad dhufte gabraaf booran kaan amma walan qabte aadaayyuu aadaan walan qatte warri kaayyuu waliin qubatuuyyuu gabrinu hagosi dhibiin ta'ini siyaasaan ammata walan qabte waan aadaa irreetti hin tochu waa siyaasa namni irreetti tocha namni dirqee ciise irri jireettisa taayyoo liqimsa isaatii fi warri waliin qubat kaan ka aadaa waliin tocha warri walumaan gabra kaanii yaa walan qise amma guyyaa eegari kuraan gamalee itti gadi hin dacha'u
warkaayyaa waan dhibii jidduu kaayee ijaar jidduu kaayee kunummaan waan aadaa qajeelee iyyuu hin dubbatuyyuu hin qabu. Amma akka namni karaa aadaan kun hin banneeni warra amma tana sirkaal duudeetiin sirkaalii gartee aadaa irree karaa irreetiin aadaa balleessu kana warri aadaa silaa amma lafa ka'ee waan aadaa kana dubbachuu mala akka aadaan tun lafti tun amma tan aadaa eessatti hojjennu wal gaafachuu malee eessatti aadaa hojjennu filaan aadaa hojjennu hin jirtu nama argumaa jira akka nu jirru kan irratti akkasi deeffachuu malee yoo waan gartee inni mucaa kiyyaan erguu fi mucaan kiyya afaan duuniyaa waliin dubbatanii duuniyaan garam deemti akkam duuniyaa keessan hafne akkam lafirraa hin banne akkiir nuu jira akkas afaan duuniyaa dhageettu yoo afaan duuniyaa dhageette anilleen akkana bulaa yoo ammoo duuniyaan afaan wal dhageenne akka duuniyaan deemtu allee meeshaa irra isa naa taate mucaan kiyya iskuul soome hojja iskuul soome aadaa saqaraan beeka waan duuniyaa ya barate amma yoo gadiin dhufu duuniyaa waliin jirram wanni amma namni irra tochuu malee akka aadaan tun hin hafne warri aadaa kun walitti dhufe aadaa maanta malee fuloo amma qilleessi gadi seenee aadaa diigtana ufirra cufan